Only go to Kashapi means Agavata. County Viale, Kasha PV, Kabir Taylor Pesa. Kashapi make a Zizo Bona. Yeah, County Viale Pesa. Lama and Mo and Yada Tokaba, Yada Tokaba, Yan and Kabule, County Viale Cinema Tansana, County Kabiyakana Kesa Kawara Dubai, Gare Gone, County Garekesa Timnavi, video lend like enough for Biyakana Chat. But you can against Ivory. Account to Peratile Carcaru Barbada Namo, account Zizo to say Zizo Serkisajra to say. Accounting can be against Sasinimatazera. What do buy Ammo, Gary Jarre, Kesamala Kaguru Kamule, one Jurwalin Dubana, Canavi, Dr. Latile Galatomi, Ulfaduna Ganto Sanitia. After I get it to my. Let's go. Amamal Yada Toko Yada Betania Yada Hihana Yada Tikanitani Waroni Kara gifted in Lelaki and accounted at the legal to Namija to one Karkaruni Barbado, Amale Kara gifted in Karkarajeta Yudrate Karati Toki Yat in Tiktoki Zara, Lacos will be like any team at one badage roof, and Rabasun one in Dandamnif, one home the case anyone is in Dandetanin Kara gifted in Le Karkaruni and Desani, Sanaboda Moyu. And is our genius. Screenshot go there. One man, one time, Davis in Matanse withdraw go to Finland. Waroni Karalaki and accounting bank. That's right. Networking Nadalaga Juruti, Garamagalati on Kalahe, David, Fanatic Agama, and Juron Sanhas of Contocolle Hangarefu. Turkey, Rakisa Batake Sabahe. Okay, Kashapi and can I go and this Azizo Sagale Gabanat Doroto. Hello, Zizo. Sagale ke jira Nasri. Amma hinna gama Kashapi ke na fer gudan desa. Kashapi ke inchufame. Kashapi ililimi malif bate. Kashapi umbusha ngabdu. Umbusha lego nunde na rako takalle ngab. Sizo inka Karade Sizo abaga chimramena himdan do beta karawan demu gurubam maybe you have a himdan pakinanga bangay digale okay le kiari mata saate yo olgalche namni ni begi walid atun kaibal urran na hagal yo ke niruta de na masawamne ke sarat tagal chunovi ala kulab Assalamu alaikum. Aku masih okay, rakon kapu kiya goda jete. Yero to kali ni Dr. Bill to gasi bose kapi ni rahuda. Ko tu lili okay. Dr. Lili rakon kapu kaisi le nuta kashapi yo wanayet. Lili Asjalan no abarresitu, babarresitu sih rakon kapu. Momenti jalan tinubar resi analle ke sana air bi warga ratille matafake surah ragoda aspirate chala ko surah kana ragoda ya garu akka filannoti wani gota ni malifi beta amma yo namni doran mo dibeta ko ege kasha pini charge goda e wante hefi o soni fi zalle goda ni gari da zalle na mantana dare zela goda ni lille ya goda ni so makenif ya la ko zelle ke si na barres okay ayo bakasi kesan barresif kesan barresif tijar bat ko ni kana na barres shi abshira ayye wani kana ashro akasha ya zeli no ya zeli o bare tagara wala ga no ma jetan gara gama gifti di warri wan barbade ken no fidan dawle o jirate darbu findan dani abba giddi wal screenshot go ne withdraw go fidan de ka account biya mo kiyari marra fure sinatasa Nasri wango no me eroto ko gara nisaniti tarun turatti wanti godamo jalqaba namni waan tantahu waan argerratti account ko baayratti namni zeelirratti ta'e waan ko baayratti namni hadarbuti namonni amma dikar Dubai jira warri ala jirtan warra gara America kana jirtan zeelirratti darbu dandeettani warri zeelisani hayyamu warri sanina yamne mo la cosa chiari raffatani direct Western Union ergu fin dandeettan chiari la cosa isati yo la cosa bafate la cosa haro argate yechu kana waan ta'eef
sun qarqaarsa akkasitti taatamu adeemuti waa'ee giftaraati wal qabatee harka dhibba keessa harka 70 tiktaaka nyaata waan kan osotti yaaddanii akkasitti itti qophaa'ee wayye jedheeti meeloodee faagalchi anjalaa bu'a akkasitti Ammaaraachi sadaffaa Ziizoo ila namni barbaade namni garii nama fakkeenya deemee baankii deemee erguu kacee jiraachuu danda'a sii galee shammuratee 50 muratee waan inni darbeefiin namni lakki ani waan danda'u baankii tokko barreessu argaara yaar waa darbisee harkisaa abaaboo darbisee harkisaa malee akkana tokko si galchuu hin dandeenye. Wa alaikum salaam kumeesto dubbadhu. Galatoma duraan dursee obboleessi keenya kiraariin gata rabbiin baasee itti aansuudhaan ammoo wanni amma eegalle waan gaariidha waan godhamu illee qabu kiraar jechuun dhugaa dubbachuu fi nama dalagatee dayfa osoo hin godhu kana namni marti ni beeka haala nama biraa maqaan Sagaleen kee fagoo jira kumeesto sirreeffadhu. Kiyaar si galchuu naa didaa jira mee laayivii kana keessaa bahi deebiseen itti fufati kumeesto. Keessa jiru ijoolleen Dubaayin keessa jirtu guruppiin hidhama wanna as jalatti wanna jedhaniif illee hin jiru warri kiyaariin beeytan kiyaariin dubbisu warri nasrii beeytan nasrii dubbisu warri nu beeytan yoo ka anallee dubbiftan taate guruppiin already hidhamee jira. Guruppii san keessa isin galchinaa achi keessatti waan dandeettan waan humni keessan danda'u dirhaama takka taate waan humni keessan warra biyya biraa jiru akka Ziizoo warra Ameerikaa fi Awurooppaa kana keessa jirullee jalqaba nasriyaati waa kaashaappii jedhan kana waan kanniin qopheeffattee dhufuu qabda ture beeta. Waan amma beellama itti qabanii borullee deebi'anii guyyaa biraallee itti deebi'an osoo hin taane waan kana ammuma jala sarartanii akkaawuntii ka biyyaallee maxxansitanii akkaawuntii asiillee ka warra Ameerikaa kanallee maxxansitanii namni asumarratti eega dubbatame beeta boriyoo itti deebi'an akka har'aa kanaa miti beete. Kanaaf warra kaashaappii kanallee akkaawuntii isaa fida warra Itoophiyaallee kan itti baankiillee namni yoo asirra maxxansitan ammuma itti galchuu danda'a namni beeta mobaayil baankingii namni hedduu waan fayyadamuuf. Kanaaf akkaawuntii isaa qopheessaa lafa kaaya beellamni itti qabamu tokko illee hin jiru. Gastii cufee yoo banne malee kiyaariin naa galchaa hin jiru. Maal akka ta'e beekan tiktok aboo rabbiin sodaa dhandhama. Cufii bani kaayyee gadduuna. Cufii bani sirraa bana. Bakka gadi sin duuchisu biyya naa galchuu didaara waan ta'eef isa dhiifamu. Kiyaar mee ati argadhama jalqaba irratti. Kuma gastii jedhamee cufee banaa godha. Mee kiyaar amma abaaboo darbu jalqaba si galchaa. Abaaboo darbu. jalqaba aywa amma leen dandeenye kiyaariin galchuu I don't know naan dhufu bakki ittiin si harkisu gastii keessa ergadhu mee gastii keessa si harkisa السلام عليكم نصري. وعليكم السلام ورحمة الله. بقى جرات شباب. Warri gasti keessa gadduudhaan hundume yeroo tokko deebi'aa seenaa warri reefu gasti keessa gadduudhaan. Waalaikum salaam Jibriil welcome habibi. Baga jiraatte hunda dura osoo kiyaarille waan dubbanne waa takka lama jedha. Hunda dura baga rabbiin kiyaariin lubbuu isaa baga rabbi baase wanti guddaan lubbuun isaa ba'uudha. Duniyaan ittuma deebi'anii homaa miti hin luftii akkuma jedhamu sani. Dhugaa rabbi yoo dubbanne baay'ee waan garaa nama nyaatu akkaataa hundumaayyuu keessa walii beeynaa akkaataa mucaan kun itti makiina tana bitate beeynaa haalli akkaataan inni itti jiraataa jiruu fi akka itti inni dayfoo fi cobsee humna hin jirreen kaartoonii humna isaatti ol harkiseetiniin biyya kana keessatti osoo maqaan isaa guyyaa takka kiyaar waan akkanaa nama godhate
waan akkasii nama godha osoo namni hin jedhin hanga ammaa jiraataa jiru sirriitti beekna. Dhugaa Rabbii yoo dubbanne nama biyya kana keessa jiraatee hanga ammaatti maqaan isaa waan hin taane hin ka'iin kiyaariin dursee waamuu hin danda'u. Kiyaartu jira jechuudha. Homaa miti ittiin dhagahamini. Inni biraa haalli amma itti jirtan kun waan baay'ee gaariidha. إنه نصري حمزة قلت نجل أبوها حمزة قلت يا حمزة جميل حمزة زيزون بوين كوي مبانا كانوا مرات أيادك يتمرد بوا كويسون بويرا يادك يتمرد بوا wanti hojjetaa jirtanii fi akkaataan irra jirtan baay'ee bareeda. Ijoolleen biyya kana keessa jirru as gubbarratti an akkas godhee an akkana kennee akkana osoo hin taane walirratti murteessina waan ta'eef wal beeyna waan ta'eef wal dirqisiifneetinii waan dandeenyu hojjanna waan ta'eef keessan gareen ijaarameera. Garee ijaarame irratti walaa arginu warri biyya kana keessa jirtan jechuudha. Akkaataa garee keessatti invite isin godha yoo barbaaddan namuma beektan dubbisaati aadi isin keessatti isin goona garee. Warri immoo biyya biraa jirtan adaraa itti jabaadhaatii adaraa jabaadhaa ilma namaa gaafa inni du'e qofan booyanii fi duniyamaa dhuguma duniyamaaf booyulleen hin taatu akkaataa inni itti waan kana biyya kana keessatti makiinaa miti akkaataan jireenya harkaa gara afaanitti ittiin jiraatanuu hedduu ulfaata warri as keessa jiru hin beeka. Dadhabee bu'ee bayeetiin makiinaa tanatti ba'uun isaa innuyyuu waana qajeelan waana asirraan jedhee osoo yaadaa jiru kun irratti argamuun khayrimaa fi Inshaallah sitti dhagaamini sibira jirraa waan dandeenyuun ummanni biyya biraa jirtanillee jabaadhaa isiniin jedhaa ulfaadhaa galatooma. Ayyee galatooma tillee ulfaadha. Ustaaz ni eessa jiran? Ustaaz ana garreen ana gammaa. Dubbadhu saaqi garuu dubbicha akka hin taane dafnee osoo hojiitti seenne. Yaa okay asirratti yaada gabaabduu takka dubbachuu fedha. Dubbadhu rakkoo namni wanni guddaan jalqabatan jechuu fedhu baga buutan ta'e rabbi si baasee ati mucaa xiqqaadha duniyaa namaa miti boru waa hundaa'uu dalagdee harkattee ka kanaa olillee bakka guddaa akka ga'uu dandeettu. Mucaa qaroo mucaa bilchaataa mucaa umrii isaatiif lakkata. Abbaan gidduu qaba isaan abbaan gidduu baga rabbi si baasee waliin jiru. Waliin jiranii okay abbaa gidduu baga rabbi si baasee isaa bakka absheerii baga rabbiin isin baasee. Wanni guddaan beekamu qabu maalidha? Wallahi namni hedduun keenya gatti wal barre waa'ee fi Oromoo fi Oromummaa irratti. Mucaan kun Oromoodhaaf humna isaa kennee akkuma namoota ijoollee aktivistoota kaanii waa'ee Oromootiin beekaman illee guyyaa tokko as bahee geemii jedhan taphatee waa harka dheedee isaa xaaruu argine hin beekne. Nama of ta'ee jiraatu nama hammaalatee fiigee jireenya isaa jijjiirachuudhaaf jiraatu sa'aatii isaa humna isaatii olii sa'aatii isaa immoo bakka Oromoon tuqamtetti namni jalqaba fiigee dhufee ummata lafarraa nama duguugu deemu kana mootummaan lafarraa nama duguugu deemu kana afoo dhaabatee halkanii guyyaa sagalee saba kanaa ta'a turedha. Umrii isaatii olitti caakkaa keessa taa'ee ganaa gaafa ijoollummaa isaa gaafa namni viidiyoo dalaguu warra ofiitiif sodaatu gaafa namni dubbachuun afaan takka dubbachuun sodaatu inni bosona keessa taa'ee bakka jiraatutti humna isaatii ol saba kanaa tattaafachaa ture. So nama kana namni hunduu ni guddata ni jalaa deebi'ee duniyaan ni facaati. Maaliidhaaf haamilee taanaaf mucaan kun mucaa xiqqaadha. Humna isaatii ol saba kanaa tajaajilee jira. Waan irraa eegamu hundaa bahee jira. Haamilee isaa haa eegnu jenne malee kiyaariin tujaara gochuudhaaf miti. Just mucaan kun obboleessa keenya wal hojii jira. Haamilee isaa haa eegnu. Waan humna keenya waan xiqqoo tokko gochuu ni dandeenya. Haamileen isaa eeggamuu qaba. Ofii isaatii xaarateetii akka namaa geemii taphachuuf ateechiin fiiguu waan takkaa'uu keessa hin jiru waa'ee biizinasa tokko keessa hin jiru sigaleemi. So mee haamilee haa taanuu fi bakka jalqaba ofii isaatii xaaratee geessanitti isa haa deebisnu akka jedhuudhaan walitti qabamee namoonni kun waan gaariirra jirtanii please waan kana waan waadaa seentan galmaan gahaa waan gaarii tokko yeroo gabaabaa keessatti obboleessa keenya kana gammachiisnu nama jechuun nama yoo jiru kana wal bira dhaabateedha eega du'ee booda namni asirraa walii boo'uu waa baay'ee namni walii boo'u baay'eedha. Wanni isaa godhamu wanni kiyaarii godhamu gabbawaan yookiin immoo inni malaan jedhee waan amanuuf waan akkana dubbadha malee waan addaa qabanneetii miti dhugaa waaqa. Nama keenya appreciate gochuu nama keenya jabeeffachuu jabaa keenya jabeeffachuun nurraa aadaa haa godhan. Nama nuuf jedhee guyyaa tokkollee waa godhee beeku ijoollee xixiqqoodhaa nuti
nuti anammoo mallaqni isaaf godhu jireenya kiyyan jechuu nama hiriyoota kiyya wajjin goone waan tokko isaa yoo goone egalee miti isaaf bu'aadha teenki uummanni kun understand godhee jira wanna naa ta'u galeefii jira nama ni qaba saba ni qaba jedhee isa hamileen isaan tuqamu jechuudha ijoollee xiqqoodha kanaafuu hundi kennaahu nama lafaa dhufu kana gargaarroo bira dhaabannu akka jirtanii guruppii ijaaramu hunda keessatti waan dhugaa tokko waan qabatamaa tokko haa goonu jedha kara dalagaatitti seenaafuma arjooma itti fufaa jechuudha. Warri ijoolleen Jarmanii jiraattan gara kiyyaa kanaaf dubbisuu barbaadan jiraattan warri Jarman jiraattan guruppii ijaarree waan tokko gochuu ni dandeenya dubbisuu dandeettan ani warri Jarmanii Isaaq Ogalatoomii warri Jarmanii yaada Isaaqii keessaan qunnama inni biraa warra maariffatu tokko kana xiqqoo daqiiqaa lamaan takkanas ergaa dabarsee gara hojiitti galla. ለአማርኛ ተናጋሪዎች ወንድሞቻችን ወንድማችን አባግዲና ኪያር በሽር አጋጥማቸው ነገር አጋጥማቸዋል። አልহামዱሊላህ ደስ የሚለው ነገር ሁሉ ነገር የመጣው ከአላህ ነው። አላህ ስለምንከተል በአላህ ስለሚያምን ቀዳ ወቀደር ነው። ይሄ ዘረኛ ነው እንኳንም ተቃጠለ መቃጠል አለበት የምትሉት ነገር አይሰራም። እኛ ጋር አይሰማንም እንደዛም ብትሉ ግን እነሱ ቀድሞ ፈጣሪያቸው ስለማያውቁ ከማንም በፊት ከዚህ ህዝብ በፊት የዓለማቱን ጌታ ነው ያመሰገኑት። የዓለማቱን ጌታ ስላመሰገኑ አይሞቃችሁ አይብረዳችሁ። እነ ኪያር በሽርን ምንም ይሁን ምንም እኛው በቂ ነን። እኛው ለኛ በቂ ነን። ሌላ ሰው ተደሰትክም አልተደሰትክም የሆነ ነገር ሆኗል። ስለዚህ እኛ ዛሬም ነገም ወንድሞቻችን ነው ቀዳ ወቀደር ነው። እንኳንም እነሱ ለቤተሰቦቻቸው ለዘመዶቻቸው ለኛ ለወንድሞቻቸው ለወገኖቻችን እንኳንም ተረፉልን። ስለዚህ እዚህ ስር ሄዳችሁ አለባሌ ኮሜንት ምጽፉ ሰዎች ተቆጠቡ፣ አደብ ግዙ። አደባችሁን ብትገዙ ይሻላችኋል ለማለት ነው። ይሄን አለ ለማሳሰብ ነው። ወንድሜ ኪያር አባግዲ አሁንም 1000 ዓመት ኑሩልን። እንወዳችኋለን፣ እናከብራችኋለን። የኦሮሞም ህዝብ ሌላውን ብሔርም ይወዳችኋል። ቴንክ ዩ ገለቶም አየ namni hafe jiraanne gara wannaatti taasisannu mee iluu fi arsii gaafa lolaa gabaabsa sakandii muraasa yaada keessan kennadha. Akkaawuntii isinii maxxansa. Akkaawuntii ilillii jala ergee jira. Amiin Hussein isinillee erga okay ustaazon zallee ergaa as jira. Sorry. Ayyee galatoomi dubbadhu carraan kiyya. Dubbadhu. Ayyee yaadni namoota baay'ee wal fakkaataa warroota gastii gubbaa kana qofa osoo hin taane namoonni 600 kun martuu yaadni isaanii amma osoo galchine wal fakkaata. Maalidha yaadni kuni namni martuu obboleessa keenya lafa dhufu kana guyyaa keessa rakkoon qunname kana haa gargaarruudha. Kanarratti waan walii galuuf himmootu jalqaba irratti Kiyaariif abbaa giddillee baga waan dhibaasee lubbuun isaanii ooluu waan guddaadha qabeenyatti deebina. Waan kanarratti immoo guyyaa abdii xayyuwaa qofa wajjinillee ziidofa wajjinillee mari'annee turre filaa osoo inni kuma qabaanne waan kana sapiraayiz goona. Maaliif Oromoon nama miliyoona 70 Oromoo afaanii qofa osoo hin taane wajjaan mucaa kana erga rabbi irraa fudhate waan kana erga lubbuun isaa baate gargaarree bira dhaabbanne yeroo dhiyootti gara hojii haa deebifnu. Biyya inni jiraatu kana biyya Dubaayii kana hojii malee taa'uun ni ulfaata. Mucaan kun reefuu xaarattee reefuu jireenya haaraa eegalaa jira. Yeroo dhiyootti gara hojii kanaa seene kanaaf hin jajjabeessinaa hin gargaarra wanni martuu linkii martuu qophaa'ee jira gara WhatsAppiitiin haa seenanii gama saniin Oromoon kutaa addunyaa irraa martuu gargaaranii waan gaarii waan kana caalatti rabbakka tabaatu aatumsin jechuu barbaada. Galatooma. Ayyee galatooma. Kaashaappii fi wannaa isaallee isinii ergaa. Abbaa giddii siifillee si ergaa koppii linkii goota. Ishee as jalatti koppii goote qaatee as jala peesti goote. Sabaaf daleedan, ilmaaf daleedan, intalaaf daleedan, intala teessan ijoollee teessan turbaa eeggadha. Bakka jirtutti wal quba qabaadha, wal ijaara. Kun asrii jalatti, kun naasiriin jalatti, kun Kiyaarin jalatti ijoollee babbareeda. Ijoollee deemtu dubbattu namni irraa fuudhu tahaasoitu irraa bareeduu qabdan. Eessa deemtan gara biri? Wallahi baay'ee gammadee isin bira argee lakkoofsa 9 barreessinaan nasiriin takkatti maan beekee wal naseensise. Abshir. Maasha Allah. Waan qabnuun nuti isin bira jirra akkaawuntii argee jira. Keessan akkaawuntii akka hin daganne nama maxxansa. Baale armin nagaa ilmaan babbareedni akkam jirtan. Cufti keessanu isin argee jira mara keessan. Profaayiliin kiyya gurraacha nan agartu. Aga gaafa ati gara tokkotti as dhuftee si dubbisuuf yaalaa ture.
wal arguun dandeenye Facebook mara wal beeyna. Kingas bari keessa sin Welcome siin jenne ka ganda kanatti garuu. Maal bari zamanni kuni gara inni si deemuu qofa. Wayita deemtu qofa bakka kophee baafatanitti baafachuu sirra barbaachisa. Bakka udu'atti udu'achuu. Bakka amaamatti akkasii. Aboo Nasri gara toomi wallahi nama guddaa akkam liqni faana nuuf fiddeedha. Long time waliin agarree bar. Beeta asli mana daalachaa fa'aa darasaa jiraati. Jala taa'ee. Okay. Baalee robbee fa'aa jala. Akkuma minni reefu jedhe kan waan maarifaatiin haasofti yeroo yeroo baay'ee warra sodaadhanii kanaa warra gatanii. Achi seenet kamorodomuu qabullee moronna amma wanni isin harkaa kan balleessine uummanni waa guuruuf ol gahe gaafa birii ol geennee taphannaa piroofaayiliin kiyya kana foloo godha horas keessa jirtanii inshaallahu baay'ee gammadan isin arguu kiyya dhugaa isinitti ma'anii aslii fi naasiriin uummata keenya mara isaa kunoo qallichi illee bahee jira viidiyoonas. Artistii keenya. Demaa leencota baay'ee beekama. Daalachaan darasaa kiyya bar warra bar yeroo guddaan ijoolleen darasaatii taas baate na agartee leenca baalee agartee taas baate leenca arsicha arsiin okkota kenna arsiin laal faaya kenna nuti arsiidha oromoodha islaama sadiinuu lafan kennu kana beekuun importanti. Baay'ee importanti. Baay'ee gammadee jira. Isin lamaanuu faloo qabdanii isin warri ijoolleen teenya marri keessanuu annam tokkollee addaan hin baasu. Durbi teennallee faaya warqii kalarii isii ilaala bifa isii ilaala magaala Afrikaa East Afrikaati. Akkas yeroo birii taphannaa galatoomaa amma isin hin jedhu sa'aatilee nu biraa deeme akkaawuntii argee jira kiyaariin yeroo birii dubbisaa nagaa keessanaa bulaa kamar keessan.